Mucaakeenya nu jiraadhu mi'as dhiyaadhuuti dhangaa kana nu dadhabee akkuma hangafni mukaa waddeessaa akkuma hangafni namaa dubartii hangafni nyaatamu garbu akka garbu nu jabaadhu horii bulii lubbuu dheeradhu adda kan kee eenyuun argini addi kan kee namni silaale nama aduu laale haa ta'u ijji isaa haa baqxu oromoon dhugamaan garaan si eebbisaa garaan si jaalata atillee aadaa oromoo guutuu rabbi waa ati yaaddallee fiixa haa baasu yaadni oromoo maraatu rabbi fiixa haa baasu. Dubartiin mattuu akkasii eebbisaa waan tokko keessaa afaan kaa'an. Waan dhufteef milkaa'e isa nagaa of malee waan jedhu waan biraa hin qabu. Bakka nagaan nu dhuftee nagaan akka galtu hawwii keenya. Nuti warra looniiti aannan keenya si hojii kennama. Itti lafa dhaabatu taaboo gidduu keenya lafa dhaabatu akka aananii mi'aayi akka aananii uummata onnee qabbaneessitu onneen nama oromoo marti waa qabbanoo. Qoraasuun ni jira biyya sana. Aannan jaalladha jennaan aannan qopheessine. Buddeen galaga. Kana ambotu beeka kaa caccabsatee tan. Ambotu beeka keessatti. Waan ni jire funyee shoorratti itittuu jaalladhaa jedhee dabala obaasaa. Beeka kaa itittuu. Obaasii mana immoo. dhugumaan. Oromoo matataa. Plastik burcuqqoo fidi. Namni silaale nama aduu laalee haa ta'u. Bishaan maal? Cilee bishaan buute haa ta'u. Akkasii hafte waaqayyo itti haa buutu baatanii Haye galatoma. Okay, ittiin hima.